Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtani hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkam nagaa qabtani jirtani? Jajjabaattani? Alhamdulillah rabbil aalamiin. Kun waan isinuman jira. Alhamdulillah, alhamdulillah, rabbii kiyya na baasee jira harka biiftuu faalleedha. Eega obboleeyyan kiyya, gaa namni gaa rabbitti hirkate waa hundaa'uu umaa takka rabbii waa hunda keessaa numa baasaa, balaa dhufte hunda keessaa numa baasaa. Alhamdulillah, rabbiin keessaa na baase. Obboleeyyan kiyya, gaa isinilleen hedduu takka naa boochanii naa boo'u jirtan. Alhamdulillah, kunoo rabbiin harkaa na baase, waa takka hin taane, fayyan qaba, humaa takka hin taane. Obboleeyyan kiyya, inshaa Allah rabbiin Abrahaamillee harkaa naa haa baasu. Obboleeyyan kiyya, an harkaa baheetiin jira, alhamdulillahi rabbil aalamiini. Eegaa biiftulleen haa galatoomtu, kaaliqumaattu rabbumaattu na bira dhaabbate. Miskiinni nama hin qabnes rabbuma kaaliqa qaba jechuudha. Rabbuma qabaa, waa takka namni na bira dhaabbatullee hin jiru rabbii kiyya yoo taate malee biyya tana keessatti faa. Kunoo abbaan Bilaal fi ilmaan kiyyallee na galanii jiranii. Namni na bira dhaabbatellee naa iyyullee hin jiru, gaa'ii rabbiin naa iyye, rabbiin naa dirmate. Namni rabbiin dirmateef alhamdulillah, waan ta'e waan dhabe waan qabu jechuudha. Waa hunda keessattuu rabbi nu haa dirmatu, obboleeyyan kiyya. Alhamdulillah, gaa waan cafaqaa fi gaa ulee fi daddarbaadhaan gaa qaamni kiyya na bilchaate malee kunoo fayyan qaba, alhamdulillah. Ijaan bayne, harkaan cabne, fayyan qaba, alhamdulillah. Biiftulleen haa galatoomtu, haa galatoomtu. Miciyyoo san akka miciyyoo saniitiin silaa lubbuun tiyya achitti na badde jechuudha. Mana biiftuu sanitti lubbuu tiyyaa qophoottetuma achi na geessite jechuudha miciyyoon suni. Lubbuu tiyya na ajjeesuudhaaf jechuudha ishiin. Miciyyoo sanuu hin beektu malee biiftuu miciyyoon sunuu Abiraam jaalatti natti fakkaatti. Hangizeen akkatti akka yaada sammuu kiyyatte jechuudha. Fayyaa nagaa ka ishilleen ganna lakkifte, miciyyoon ganna lakkisuu diddee, obboleeyyan kiyya. Tilifoona kiyya fuutee hudduu keessatti cuqqaallattee irratti duutee, qulfii hulaa qolloftee dhossitee, akka biiftuun gannan baane gannan baafne ka ishiin bayinaan jette guyyaa 2 guutuu achi keessa na teessifte jechuudha. Efa biiftunuu bayinaan jette. Akka ani hin baane na goote jechuudha miciyyoon sun. Miciyyoon sun garuu ani hin beeku waan ishiin na ajjeesuuf akkatti lubbuu tiyya ajjeesuuf, lubbumti wardaa hin baatuu nan ajjeesa malee. Garuu lubbuun hanga fedhe abba ilmi namaa yoon si ajjeesuudhaaf haga fedhe tattaafatellee gaafa rabbiin hin ji'in garuu lubbuun namaa hin baatu. Alhamdulillah alaa kulli haal, rabbiin kiyya ilmaan kiyya walitti na haa deebisu, obboleeyyan kiyya. Rabbiin abbaa ilmaan kiyyaa sanillee hin danda'a. Haadhuma biiftuu san harkallee kanumatti dirmatee fi rabbi harkaa haa baasu. Waan hin jiru hin qabu. Alhamdulillah numan jaa, waa hundaa'u alhamdulillah numan jaa, waan jedhu waan hin qabneef. Obboleeyyan kiyya, du'aa'iin teessanillee hedduu takka nu gargaarti waa hundaa'u kuno. Inshaa Allah rabbiin gaa waa meeqarra biyya tanatti geenye mee aficha amma ilmaan kunillee nagaan naa galanii, nagaan ifa isaan galan, alhamdulillah jee qalbiin takka na taate jeetin tun natti dhufte. Ammas alhamdulillah, ammallee ganaa natti hin fidin, alhamdulillah numan jaa. Rabbii kiyya ganaa, yaa rabbii kiyya, waan akkanaa natti hin deebisin, yaa rabbii kiyya, qabbana kee narraatti naqi biiftuu tanallee jeetin ifirraa rabbii kiyyatti kadhadhaa. Isinillee rabbii keessan narraatti kadhadhaa, obboleeyyan kiyyaa. Garuu biiftuu miti, ta biiftuu daranii takkaa dhufe kun na barbaaddi. Waan na barbaadduuf allahu aalam. Gaa biiftuu sababa biiftuutiin itti duraani an gaa biiftuu nu hayaa dhiisi jetteeni, waan ishiin akkatti maraattee numan ajjeesa malee wardaan mana kanaa gadi hin baatu jettee miciyyoon na ajjeesuuf ableen gizee meeqa biiftumaan narraa dhoorgamu malee silaa lubbuun tiyyaa'uu na badde jechuudha. Akka miciyyoo saniiti lubbuun tiyya qaata na badde jechuudha, obboleeyyan kiyya. Garuu alhamdulillah, haga fedhe haga fedhe daa'imni namaa kun yoo lubbuu namaa tana baasuuf itti tattaafatellee lubbuun gaafa rabbi baase malee hin baatu. Alhamdulillah rabbil aalamiin alaa kulli haal, ati hunu an nagaan bahee, obboleeyyan kiyya. Ee rabbiin dalagallee naa fidee dalaguma na haa seensisu, mana Oromoo kanarrallee deddeemuun kheyriin qabdu, obboleeyyan kiyya. Egaa kophaa tiyyas gaa maalin godhaan, mana kireeffadhee gaa ilmaan kiyyaa fi jaarsa kiyyaa huna qajeelchee taa'a jeetiin mana namaa sanitti illee akkatti na jala dalaganii, na jala dalaganii edaa miciyyoon tun fuutee kanan mana biiftuu na fiddee asitti kana na godhan jechuudha mana biiftutti. Biiftuu sanillee haaliin kiyya naa laaffise jechuudha. Hoggachi haati kun qabdee Abiraahim akkas gootu dhiisetteen haadha sanillee haaliqumti laaffise. Yaa boo, waan hin jiru hin qabu, alhamdulillahi rabbil aalamiin numan ja'a. Waa hundaa'uu waan hin haasa'ullee hin qabu. Alhamdulillah numan ja'a, obboleeyyan kiyya. Mee isinilleen alhamdulillah ja'a, shukrii rabbii kiyyatti shukrii galfadhaan. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waa meeqan argaan addunyaa tanarratti, alhamdulillahi rabbil aalamiin numan ja'a. Waan hin argin hin qabu. Garuu Rabbiin lubbuu tiyya ilmaan kiyya dura lubbuu tiyya nan dabarsini, ilmaan kiyyaan Rabbi ol na haa garsiisu, biyya sanitti illee galcheeti aalii tiyya takkan naa maraatu saniinis Rabbi ol na haa garsiisu. Obboleeyyan kiyya, du'aa'ii naa godha. Du'aa'iin teessan waa hedduu no balaa hedduurra eegaa. Namni gaa sodaadha, akkanatti gaa sodaatee namni akka duraan naa iyyee naa wanni ijuu sanillee namni sodaatetuma ifirraa qaqabbanaa'e. Warri sanaa kun lubbuu isaaniitu sodaatanii jirani. Namni yoo ati waa takka taate illee si bira dhaabbatu hin jiru. Rabbuma haaliqattee yoo si iyyan malee wanni sii godhan takka illee hin jirtu. Garuu alhamdulillah, waa hunda rabbumaan namatti fidaa, rabbumaan namarraa fixa. Alhamdulillah numan ja'a. Waan akkanatti gaa na naannessun maadaate na fixa. Rabbiin waan akkatti na naannessuuf gaa alhamdulillah numan ja'a. Isaan waan naa qoode beeka, haaliqaa waan naa murteesse duraan beeka. Gaa maaliin godhare? Biyya namaa tana keessatti dhuftee hin dalagattu, dubbii akkanatti gubattaa jee yoo lubbuun tante asitti dabartii haaliin ijeesaan murtee haaliqaati. San waan hin godhu hin qabu. Garuu gaa Rabbii kiyya numan kadhadha, ilmaan kiyyaan addana baaftee roorroo biraa biyya tana keessatti narratti hin oofin, ilmaan kiyya san irratti illee hin oofin jee numan kadhadha. Roorroon ilmaan kiyyaa wajjiin dhiiga booyaa tureetiin as keessatti amata meeqa booyaa ture. Ilmaan kiyya san akkasitti tattaafadhee Rabbiin haaliqaa wajjiin, Oromoo bal'oo wajjiin Rabbiin kiyya naa galche biyyatti. Ammallee ilmaan kiyya sun saree ta'anii shaararratti narraa Rabbiin hin hambisin. Obboleeyyan kiyya, ee Rabbiin ilmaan sanii fi abballee walitti na haa deebisu. Obboleeyyan kiyya, du'aa'ii naa godha. Ani hunoonuman jira lubbuudhanii, du'aa'ii teessaniin na bira dhaabbadha. Ilaa zalaalamumaa asumarraa isinitti boo'ullee dadhabee, rabbuman qaba. Garuu isinillee mee wanni naa gootan hin jirtu, du'aa'uma teessan naa godhaadha. Abbaa ilmaanii san Rabbiin ilmaan isaatiin walitti haa deebisu. Haadha dhabanii, abba sogga dhaban, ilmaan kun qalbiidhaa caphanii biinii sanillee Rabbiin jazaa haa kafaluuf, ishaa Allah jazaan isaa jannata. Hedduu takka ilmaan kiyya sanillee narraa cinqamu jira. Inni nuu cinqame anaa jecha ka'ee biyya tanarralleedha. Ibraahim wajjin ilmaan san akka haadha fi abbatti waliin tokko tokkotti guuratanii biyya tana keessaa galanii jechuudha. Biyyattillee kunoo akkasitti abbaa san jalaa fuudhanii ilmaan saniin gubatu jira jechuudha inni. Alhamdulillah, maal jenna ree? Waan Rabbiin fide wanni hundinuu Rabbumti nurraa qabbana. Bishaan isaa ganda Biiftuu kanatti fattillee nurraa haa naqu. Du'aa'ii nurraatti godhaa yabu. Du'aa'iin Rabbi waan dadhabde hin qabdu. Ganduma Biiftuu kana fallee Rabbiin qabii isaatiin nurraa haa qabu. Rabbumti mee afaan isaanii nurraa haa qabu. Akkuma Biiftuu Rabbiin laaffise kanatti haadha sanillee achii laaffisee Rabbiin abbaa ilmaanii san ilmaan isatti Rabbiin harkaa haa baasu. Obboleeyyan kiyya, du'aa'ii naa godha, du'aa'uma teessan barbaada fin. Kunoo numan jira, naaf boo'uu jirtanii. Alhamdulillah, lubbuun tiyya numa jirtii. Isin garsiisaa jeetin kunoo ol ba'ee viidiyoo tanallee isinii maree viidiyoo tanalleedha. Egaa alhamdulillah, lubbuun gaafa Rabbi baase malee hin baatu. Kunoo gaa waan gaa cafaqaan uleedha gaa qaama kana gaa miciyyoon ilkee fi kanaan olii ganna deebiftee summiyyoon bineensa malee naman jettu, bineensaa malee naman jettuun. Biiftuu nan galatoonfadha, wallaahi nan galatoonfadha. Silaa ishiidha miti misaanuun tiyya, xilaanni kiyya guddaan ishiidha, Biiftuudha. Ishiin nan goone waa takkallee. Miciyyoo santu na godhe malee Biiftuun nan goone. Miciyyoon sana gaa Rabbii beekaan Abrahaimuma kana jaalatti natti fakkaatti ishiinu. Maaliif jireenya kiyya jibbitee, maaliif akka anan hin du'u barbaaddi? Allahu aalam, waan na ajjeesuu feetuuf. Miciyyoo tanaan argaa malee walillee hin beeknu, an takkallee argee hin beeku, Biiftuu biratti illee argellee hin beeku ishiidha. Garuu saahiba jedhanii, garuu ishiin bakka mana namaa bakka nan deddeemuu numan arga, ijaan argaa, bas ijaan argaa numan arga malee bakka tanaa warra eessatii warra kana hin beeku an ishii. Garuu an ishiin gaa maaliif na jala dalaydee na ajjeesuu feeti hin beeku an. Xilaanni biraatu naa bitame jechuu, Biiftuu malee ta biraa ta lubbuu tiyya ajjeesuudhaaf gacciistee rafuu dadhabde jechuudha. Edaa guutuudha naatu ofirraa hin beekne maleedha. Saniifuu an Rabbiin furmaata isaa naa fiduu, ilmaan kiyyaan Rabbi walitti naa haa deebisu. Obboleeyyan kiyya, abbaan fedhellee na ajjeesuuf yaalii godhu humaan qabu waa takka illee, miskiinuma nagaan teessu tana waan na ajjeesuuf nadhoon hundi na barbaadduuf hin beeku. Garuu ga'anii inshaa Allah Rabbumaa jira waa hundaa'u. Maaliin godha? Rabbi irraa abdii muranii tanafaa goggoytuu akka mukaa eessaa dhuftee an tana sila namuma lama natti ta'anii gaa harkaa na hidhanii eessanin tattaafadhaafi malee anuu nan ajjeesa ture ishiyyuu, nan ajjeesa ishiyyuu. Garuu ishiin haga ishitti ana na hidhanii narraa lubbuu tiyya na baasuudhaaf Hedduu takka yaalii gootee jirti garuu alhamdulillah lubbuu tiyya baasuu hin dandeenye. Lubbuu tiyya rabbiin wakiila naa ta'ee biiftuu sanillee rabbiin garaa naa laaffise jechuudha. La haaliqumti. Haaliqaa biiftuu sanillee lubbuu tiyya tana akka hin baane oolchuudhaaf biiftuma sanuu gara galchee naa laaffisee jechuudha. Haa baatuu wardaan an nan gala. An Abraahim ummaan tiyya galii naan jette nan galaa. Abraahim silaa ummaa tiyya bira iraa galee an galeeti nagaan Abraahim kiyya wajjin jiraadha wardaan haanarraa haa gabbaatu. Jettee akkasitti silaa ishiin qaata na baafte jechuudha. Miciyyoon hidhaa haadaa natti taatetuma asumatti wardaa ajjeefna malee bahiinsi wardaa hin jiru. Isaanii achii kunoo wal fixutti jiru lubbuu isaanii wal fixutti jiru gaa biiftuunis efasii gaafirraa tumuu eegaltee ishuma sanuu jechuu walitti garagalanii jechuu isaanumtinuu. Isaanii akkatti gaa wal attaashu ka'ee firaan biraa baafadhe jechuudha. Telefoona kiyyas irraa fudhadhee biraa deeme. Alhamdulillah akka isaan wal godhan hin beeku garuu an. Rabbii beeka akka isaan wal godhanii walitti araaramanii wajjin taa'anii fiiga. Isaan wal tumanii wal ajjeesanii rabbiin isaanuma wal afaanitti narraa gara haa galchu. Isaanuma rabbii walitti narraa gara haa galchu. Rabbiin idduma tanaan mala naa haa dha'u. Idduma tanaan rabbiin kiyya mala naa dha'e jechuudha laal. Isaanumaa walitti kaase ayyaanni miskiina. Egaa rabbiin hin laafanis kaa rabbi qaba jechuudha. Ka nama dhabes rabbi qaba jechuudha. Namni rabbi qabate waa hundaa'uu namni rabbii ifitti oloo goree tawakkaltu alallaan rabbiin qaba nama qabu. Eega ilmi namaa ilma namaati haaliqa ka waa hundaa'uu ka namatti fidus ka namarraa dhoorgus rabbi jettee yoo ati rabbi qabatte rabbiin akkasumatti waa hundaa'uu si bira dhaabbataa jechuudha. Rabbiin wakkiila sii ta'a. Rabbiitu akkasitti wakkiila naa ta'ee harka Miciyyoon inumaa ta biiftuu daranii mujrima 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 guddaa miciyyoon an san hin beeku an san bakka dhufte san lafee gogoldhu ani an namuma akkasiituu qowlee akkasiituu nagarra ka lubbuu namaa baasuudhaaf akkatti maraatu dhiiga namaa dhuguudhaaf an duraan dhiiga namaa dhugaa turtullee hin beeku gaa maalifi hin beeku an wanni ishiin ajjeesu malee bahiinsi hin jiruu hin baatu jettuuf hin beeku. Ani argee ishii hin beeku ijaan argaa bakka mana namatti bakka mana arga malee an bakka tanaa deemtee eessaa deemtee haasaa wajjin qabnu waliin hin beeku jechuudha. An tan Oromoo taate fi Oromoo ta'uu dhabdee fi bineensa taate illee hin beeku garuu alhamdulillah numan jira Oromoo tiyya. Rabbiin harka san hundaa huna baase rabbiin akka dabre natti hin deebisinii rabbiin ilmaan keetii walitti si haa deebisuu rabbiin dalagallee si haa hiruu jaadha. Du'aa'ii naa godha obboleeyyan kiyya manni Oromolleen keeyriin qabu. Tanuman isinitti dhaammadha jeetin ol bahe obboleeyyan kiyya insha Allah rabbiin naa milkeessu alhamdulillah isinilleen galatoomadha hedduu takka naa galatoomaa du'aa'ii teessan naa godhaan isiniin ja Oromoo bal'oo.